Sabni Gadaa sirna bulchiinsa Oromoon ijaarraa hedduuf dabareedhaan waggaa 88 baalli itti walii dabarsaa fi wal gaggeessaa turanidha. Bulchiinsa Odaa shananii jalatti dhimma hawaasummaa, siyaasaa fi dinagdee isaanii sirna ittiin gaggeessanii fi to'atanidha. Sirna caasaa hawaasaa umrii irratti hundaa'e of keessaa qabu sirna dimokiraatawaa aadaarraa madde utubaa qarooma Oromootaati. Sirna Gadaa keessatti lafti ummanni Oromoo baalli itti wal harkaa fuudhu lafa filatamaadha. Lafa caffee, lafa gaaddisa bal'aa qabuu fi lafa quufaati. Sirna Gadaa bulchiinsa Odaa shananii jalatti gaggeeffamu keessaa bulchiinsi Odaa Roobaa isa tokkodha. Oromoon Arsii Odaa Roobaa jalatti seera tumee godee labsiin diriirsuun jaarraa hedduuf sirna Gadaan of bulchaa tureera. Bulchiinsa Odaa Roobaa jalatti dadhachoota 20tu argama. Dadhachoota kanneen keessaa 11 waa beengama kan jiran yoo ta'u, 9 immoo waa beengamanatti argamu. Dadhachoota 9 waa beengamanatti argamaniif giddugalli dadhacha qixibee aanoledha. Ummanni Oromoo Arsii jaarraa dheeraaf akkuma Oromoota birootti haaluma sirna Gadaa shananiitiin ganna 88 baalli wal harkaa fuudhaa ture. Seerri Oromoo gu'eessaa mi'aanessa jechuun isaa hiikaa yoo deebiin immoo seera waraana walirraa fudhatanii miti. Seera Gadaan ganna 88 baalli walii kennitu. Seera gu'eessa jechuun seera waraanaan abbaan ilma ofii ajjeesee algaa qabatu. Ilmi abbaa ajjeesee algaa qabatu. Dhirsi niitii ajjeese niitiin algaa qabattu. Firri fira ajjeese algaa qabatu jecha. Lafti baallii itti wal harkaa fuudhaa turan lafa caffee, lafa gaaddisa bal'aa qabuu fi lafa quufati. Godina Arsii aanaa Hexosaatti gandi aanolee uumamni sii kanaaf mijataa ture. Lafa ciisaa yookaan diriirtuu margaa fi bishaan gahaa qabduu fi namoonni kallattii maraan loonii fi maatii isaanii itti qubsiisan yookaan godaansan turte. Asitti lafa kanarratti aanolee jedhanii gaafa olii kennan san. Lafti kun lafa madda qabu, lafa caffaa qabu. Amma yoo ilaalame tabbaa giraaba kan fakkaatu kun isaas gomoraan yookaan volkaanoon dhoo'ee dachii kana gaara argitan kan ol kakkaasee bishaan as jiru madda dhakaan irra gara galee qabbaramee. Lafti kun biyyeen isaa gubataa ta'e isaas gomoraadhaan akkana ta'ee gizee jijjiirame. Dhufa milikiin duratti waggaa 7 duratti akkana ta'e. Kanarraa kan ka'e bulchiinsa Odaa Roobaa jalatti warri abbootii gadaa dadhacha yaa'ii aanolee malee bakka birootti baallii hin kennan. Warri baallii ofirraa dabarsu hunduu aanoleen irratti baallii ofirraa dabarsa. Warri baallii fudhatu aanoleen irratti baallii kakuun fudhata. Kanaaf aanolee jechuun bakka eebbaan baallii itti wal harkaa fuudhan ta'uu maanguddoota Arsii sirna Gadaa bulchiinsa Odaa Roobaa jalatti gadoomanii turantu hima. Aanolee jechuun kun kan irraa fudhame bootaa 2012 fi 2012 jira biyya Arsii keessa. Aanolee jedhamu sambicha miti. Daddachi munuunuu aanolee hin qaba. Daddachi biyya Arsii keessa jiru munuunuu aanolee hin qaba. Seera gu'eessan ta'in aanessa. Seera lola malee. Karaa nagaatiin anamma eegidmeen kiyya waggaa 57 ta'e eebbaan mucaa kanaa baallii kennee dabarsu. Kanaaf aanolee jedhamtiin lafti sheena akkanaa qabdi. Akka lakkoofsa Itoophiyaa barri 1882 yeroo qabsoon babal'ifannaa gita bittaa nafxanyaa Minilik Oromoota tuulamaarraa gara Oromoota Arsiitti fuulleffatu eegaledha. Minilik sirna ummanni Oromoo ittiin wal bulchaa ture sirna Gadaa balleessee ofii qabachuudhaaf yeroo adda addaa fi iddoo garaa garaatti duula hedduu gaggeesseera. Ummata Oromoo bulchiinsa Odaa Nabee jalatti bulaa turan dirqee fi tooftaa garaa garaan erga qabatee booda sirna babal'ifannaa isaa gara bulchiinsa Odaa Roobaa Arsiitti ceesise. Haa ta'u malee Minilikiif dubbiin akka yaade salphaa hin turre. Oromoon Arsii akkuma Oromoota biroo jibbiinsi Waanjoo gabrummaa fi onneen loluu waliigaltee fi gamtaan ijaaramanii diina dura dhaabbachuu qaban olaanaa ta'uudha. Arsiin bara 1882 hanga 1886 meeshaalee waraana aadaa kanneen akka wantee yookaan gaachanaa, eboo, gaalloo fi xiyyaan lolee gootummaa isaa diinatti agarsiiseera. Minilik Arsii cabsee qabachuuf ganna 6 keessatti yeroo 38 lula waraanaa gaggeessuu seenan ni dubbata. Fakkeenya dawaroo irratti nagaal sagachisiisanii uummanni Oromoo akkanatti isaa hin jilbiffanne nagaalota sagachisiisanii ari'anii baasanii gara shawaa deebisanii
Arsin humna naftanya kisa hidwa jese dretam bisejra. Lula guyato kokofan dinasa kumato kofit ibasadihi ola jesu senangal mesejra. Absoture kesati irun arsin oromotana nusarrar gataturis humna gudature. Gize asin lolule oromon eru arsi erga. Yo asin lolule oromon asi eru arsi erga. Yo irra darbega disoddo lenjeru oromon achi eru arsi erga. Kabachu dadabe anigar oromon anwa fakata atuman asuma halkan nama ergu. Garbi jetti kabachu dadabe kanjeru garagu gota turbani titi garasilte garamarakoti tisiki. Dumarratti Minilik meeshaale waraana ammayyaa gargaarsan Awurooppaarraa argatetti fayyadama. Tooftaa garaa garaan namoota hawaasa keessatti dhageettii qaban bitatuun kallattii bobbii waraana isaa jijjiiruun humna Arsii dadhabsiisaa dhufe. Lafa Arsii to'atu seegale. Ummanni garuu sitti shimbulluu lubaa yookaan gadaan bulla jechuun qabsoo isaatti fufeera. Akki goonu ummanni Oromoo Arsii dadacha salgan jiddu galees dadacha heeraa seeraa. Tuwatan dadacha salgani dadacha kana waan ta'eef dadacha gadaan baalli yookaan akka misinjettanii mangistiin yookaan paarlaaman biyyattii amataanii yookaan ji'a ji'aan irratti wal ga'u qixiibee waan ta'eef lafa kanarratti wanni hojjetame bulchiinsa odaa roobaa dadacha diddammanuu ammuma gayaa kun jiddu galeessa jecha oosan gaafsan dhukumsuma harkaan fuudhame harka isaa jira. Isarratti waa hojjennu malee isarratti Arsii waa argisiifnu malee Arsii nu gaabba kan jedhamu xiyyeeffata. Ishi jedhee gaafa gadaan roobalee dhumte gadaan Oromoo roobaleen dhumte gadaan Birmajii baallii kennitu namni baallii kana fudhatu ganna saddeetii baallii barate heera seera barate akkamis hin barataniif mootii eessatti barate fidi sertifikeetii keeka saddeettiin barte ka sagalittiin barte ka torbaattiin barte fidi akkuma amma jiran kana sirna gadaa jala namni bilika galee seera barata seera gaafa baratee jedha abbaa seeraa ta'a oduun baranne abbaa seeraan ta'u sirna gadaa wayyaan akkanumaan namni tokko wama lafaa ka'ee ulee muratee abbaa gadaa ta'u seensisa kun jecha warri waan beenni odeessurraati. Namni kun waggaa saddeet baratee baallii asitti eebbaan fudhachuuf jaarsi gadaan isaa dhume asitti eebbisee kennuudhaaf qaxaroo jiru dhuma roobale'e seensa Birmajii gosa 29 bulchiinsa dadacha qixiibee ajanyi kennama. Gaafa kana biyyattiillee qabatan isaanis gabbaruu dida malee. Amma tonkosaa akkam isin jettan kana tuttuqqituun dhiifamne malee waraanni dhaabbate waggaa gaani kun waraanaa miti kan namni asitti ka dhume waamamee dhume asitti namni. Minilik erga biyya Arsii humnaan qabatee booda nama maqaan Saatukee Maammaa jedhamu akka ummata bulchuuf ummatatti muude. Ummanni Oromoo Arsii jaarraa dheeraaf sirna gadaatiin ummata bulaa turedha. Nama gadaa ofii fixatee gadaa ilma isaatiin biyya bulchuuf dhama'utti hin bullu jechuun dida. Tukee Maammaas mootummaa Minilik isaa kenne. Ummanni Arsii harkatti diduu argee hubata. Warroota akka isaa Mojoo Boxoraa, Buttaa Kolcee, Goobana Daaccee fi kanneen biroo faana Minilik waliin mala dhahuu eegalan. Lakkaa jedha hin dhufa ani nama biraa shuumee jira nama kanatti bulaa jedha nama kanatti bullu nama moo itti bullu nama ga'aanu mucama xinnaanuu keen ka waggaa 40 ka waggaa 45 mucaa waggaa 50 jaarsa seera fidhate nutti hin kennin. Jedha hin ta'u jedha itti ergee itti dhufee annam ebaluu shuume jedhee amma nama maqaa tuqume kana Tukee Maammaa kana shuume jedhee fudhadhaa jedhee irra mari'adhaa jedhee ba'ee kun ilaala gamaa san ta'a kun nuti bakka san ta'a waraanni kun gama kana ta'a irratti mari'ate ummanni Oromoo. Ummanni sinna gadaatiin baallii karaa nagayaan wal harkaa fuudhuu fi dabarsuuf mana ofiitii waan seeraa guutanii arda'an walitti godaananii jiru. Warroonni Minilik gaafa kana karaa lamaan foonaa biyya itti fixan ijaarrataniiru. Jalqaba uummata walitti bahe gargar baasuuf yaada filannoo lamattu dhiyaate. Qubaan buluu moo lubaan buluu kan jedhudha. Wanni kun duraan huula bosona namni namaan argu irratti itti argamu manni ofiirraa arga ofitti hin dhiisu. Isaan addaan qoodee boota kana golba keessatti naqee ka garas hin bahe garas hin akka nagarre ka harki muramu. Ka duubaa dhufu akka waasin hin beekne addaan qoodee bakka lamatti sababaa kanaaf huura kana keessatti akka ittiin argamne oolfateetiin uummata keenyaa jiru fixe huuratti naqeetiin
odoo meedaa taate fardaan itti buluuf ofitti ni cokoon itti buluuf waraanaan itti buluuf uumman iyya itti yaa iyya isaan itti baatoleen jedhuuf hin mari annaa jedhee mari hin waame sobeetini. Biitee lillatoo kadhamu jira biyya keenya keessa biitee lillatoo kun jiliisha gosatti isa bite maal jedhaan biitee lillatoo kun yaa oromoo hin gowwoominaa mangistii kanatti haa bulluu milikitti haa bulluu quba isaatitti haa bulluu mootummaa isaa jala haa bulluu ilma keessanis hin fixina karra keessanis hin fixina. Ufillee ufin miidhinaa isatti haa bulluu jedhan hin bulluu jedhan hin didan amma gaafa kana maa jedhan isa dhumaatu irratti qanii amma halluu tarkamu ramuu kana seera gadaa ka bulamu ka waggaa saddeetii xumurame jira amma oromoo maa jedhan aanuleen keessatti seera gadaa walirraa fudhattanii baallii achitti walirraa fudhattanii baallii kun walii kana kun gadaa galcha kun baallii fuudha baallii walirraa galchan kanaan asii qaxaranii asii fidan yoo asii fidan biiteen kun maa jedheetiin biyya amma taalala. Achitti mangistiin warri isatti bulta warri qubaan bultan shuumanatti argattanii waaroon isinii kennamaa lafti isinii kennamaa mootummaa kana jala bultanii warri immoo qubaan hin bullu jedhe warri qubaan bulla illee achitti argama warri qubaan bulla illee achitti argama akkasii adda addaa jaasin asitti qatran qaxaroo san asitti dhufan. Seera keessan diigaa gadaa diigaa nuun jedhe maal goona sirna gadaa diigaa jedhe sirna kiyya bulaa jedhe mangistummaa siraa nu cabse fudhanne ashannafamne nu to'ate. Wanni biraan maali? Hin dhufan hin ta'u jedhan itti erge hin ta'u jedhan itti erge hin ta'u jedhan hin dhufee fuuma dhufee mata ofiiti ka'ee san dhufee hin bultani seera kiyyatti jedhe nugusun ma'a sitti bullaa seeraa kenna bullaa seerri keessan hin jiraa jedhe ee jedhaniin hin jiraa seerri keessan eega seerri keessan jiraate lolli hin jiraa harma muraan harka muraan asitti. Warra qubaan bullaa jedhan qubaan bulla jechuun minilikitti bulladha adda baasanii dhiisan warra isa mormu lubaan yookaan gadaan bulla jedhu dhiiraa dubartii filanii kubaatti baasu kan dhiiraa harka mirgaa irraa muruu dubartii harma kutuu fi gochi suukaneessaa hedduus raawwatameera seenaan akka dubbatutti. Uummanni kun gubbaa kana ta'e yoo gubbaa kana gattaa'u asii taraan gadduuchani tara yoo gadduuchaniif hin jedhan warra asii gadduute kana irraa muran harka. Harka isaa irraa faan jechuudha irraa muran namni akka bakka lamatti muran harka waraabsanii harka tokko gootaa kana muran warra isin muran harki isaa hin duune namni sun hin jiraate waldorsan isin muran namni sun hin du'u dubartii harma tokko irraa muran hin duune hin jiraate taraa duuddis illee yoo asii waaman shillimaata fudhatuuf waaroo fudhatuuf warri diddeetiin hafeetiin asii amma gadduuchan kun warra qubaan hin bullu lubaan bulla gadaateen nan bulla seera keen nan bulla dhasan warri jedhame guddisi. Abbootii gadaa adda baase jalqabdhaaf abbootii gadaa adda baase mikittii abbaa gadaa jecha. Abbaa murtii adda baase abbaa qura adda baase abbaa qura mataa adda baase dubartii immoo warra ga'ee qabu urji dubartoota warra jedhamtu warra hooggantu abbaa gadaa taate ta'aangoo qabtu adda baase haadha nagaa warra mirga dhala namaatiif daa'immanii eegu kan dubartii keessaa kan hoosan keessatti aangoo qabu isaan adda baase haadha siinqee adda baase kaadha addunyaan immoo fannoo diimaa jettu qayyii masqalii kam isin jettanii kan oromoon duruma qaba. Warri haadha siinqee tun yoo uummanni wal lolee hedduu dhaabatte eelee loo isiin jette kawraanni dhaabatte yoo diinis nama ajjeese dhaqxee kakaafte yoo arsii dandiin ajjeese dhaqxee namni tokko ka isiin tunne akka dhiinni keessaan dhumne doobbiidhaan quunceedhaan ka hiitu faashaan hin jiru qayyi masqalii jechuu oolan isaan adda baase dubartoota darajaa sadiitti dhiira darajaa sadiitti warra dubbataa arraba baqasee keessaa muree. Muka afaan kaa'ee warra darbataa harka darbatuu mure warra abbootii gadaa ta'ee gama baallii fudhatee biyya bulchaa jedhan akka loonii kolaasee namni hedduu asitti nafsa isaa baatee dhiirti namni 300 dubartiin namni 300 asitti deeme kuuwwan oduu deddeenaan moqiltuu kanallee fagaateen na'in kukkufee badhee kanatti rumichiisaa fide. Garuu harki hojjetee biyyaa nama misoomsu harmi hoosisee guddisu muruun maaliif filatame. Wanni filateef uummanni hafe akka isa jala jilbiiffatu kana laalee nullee harka muraa jedhee sodaate akka isa jalatti uummanni jilbiiffatuuf harka wanni muree harma mureef kanaaf sodaachisuuni kana laalii jiilii jedhee jedha maraattisatu garafanii jennaan na laalaa jiilaa jedhee jedhaan akkasanii agarsiisas illee uummanni isaan jilbiiffanne. Harki wanni filatamee fi harka kana malee darbatu harka xiyyoodha harka harmi wanni jedhamee fi harmi kana wanni nuuf isaa jedhamee fi harmi dhalu. Oromoonni qabsoo
kita bitta of righti surratti ogota baye gode kesattu oromoni shoa wallo arsi addadure dan eram warana yero sangagefa me kesatti oromo arsi wonni addigodu wonni addigodu malenni ogota ja caladaf warana motuma miniliki fi sirnagita bitta yero sala of righti surratti hidano dan kapsa ture ya ta'uti hidamun isan qaban kan minilik ka wargitu miti minilik me shahara bita fi gargarsan europa ra argaten oromo cale turechu wan calef qawe europa ra argate kanan ugashja waranure machu ndende arsi yechu arsin sera gadaten fi ijarama qitetin walgurmesi of right sa turechu kanarratti keessattu walde gabriel abba setani fi ras dargen umrat minilik wajjinin warana budda gaggeesudan arsi mawanne jedani wad ibzio si basanis mochun kun garu fi tambaf su findende arsin ripe lola isa warana lipe lola latine yero baye isarrak isa tore kanaf okka ja chaala turu dande warani sun jechu boda garu gochi su kanesan akkarawatu mutai sirna gadatini kan socho waranne arsi yiroba iwani sarakseef moanni jedani yodebi anis wama wan taufin dandenye malgodani hoji jilcha rawachu qabna jedani kutatani kan hoji jilchu kunis anolerat wamicha godani fumata umanni biina gada jedani wamicha sanifis yo sudakani malgodani sirna gadati sachit wolgay guddatu turechu ummatasan karanan sena karanan barbadam tujadanit warad iras harkamuran dubartirre warad irota boti warrawa sani wajjini kandeman hakkarmamuran akkalamata ajaja sani ti ala walingin gochudaf gochi harmamura fi harkamura kun yero sarrawate jechuda sitangalafani daranae tawsangalafani tozangalafane baranaita yangalafane senail maramo anoledake tanardavane gochi sukanesa harkamura fi harmamura irretira watamus ummanoromo gunkuma mata gadhin qabanne hata umale sirniti walbuljan sirnigada buljin sa udaruba arda anulira dadabira kallacha fi caacun ulena bagada halangan erbora sagetun kallacha warana ulena bagada ulantuma hirafi sira irretti walbarsi sanifi meshalin faya sirna bahagada robale fi cinza birmajji diate hundi arda anu lirratti gubami gubam meshale kanini guyya saddet bobawu sena manguddo tarra dageneda malumma sabatukko isa hardabe kufi isa darbe qoracum barbaati sada wan sabni oromo ke isa darbe hardaf gahe barun yokan qoratani yadatun isa harda ijaratuf yokan cimsajuf baye barbaati sa sida yadannu wore gamtota anoles kanu madugomsa dizaini fi ijarsi sida yadannu wore gamtota anolekun gocce bade sirni gita bitanaf tanya ummata oromo ratirawati hund akata fi bakkan kanibsuda kayon sa inni guddan gocce badi sirna naftanya rawatame akka hindabalamni dalonni dufu akka rabaratu gocchuda hala fi akata gocce badi gitni bitta naftanya minilik anu le ratti rawate fi ijarsa sida yadannu wari gamtota haylallu ya holo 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 anu galla karan korwo yeroonsa aanuleen irratti guyyaa sirni baallii walii dabarsuu gaggeeffamudha bahagadaa roobalee seensa birmajji warroonni aangoo dabarsanii fi fudhatan akkaataa seeratumaa odaa roobaatiin gosoonni 29 iddoo kanatti akka walitti qabaman godhameera minilikii fi suuftoonni isaa ammoo gaafa kana karaa lamaan foonaa ummata itti fixan ijaarataniiru inni tokko karaa namoonni seenuun kan hanga bakka harkaa fi harma itti muraniiti irraa gadii kana ta'uudha kun bakka harka itti muran harmammo itti kutan ture harkaa fi harmi muramu walitti qabamee qilxuu aanulee kanatti fannifama harka irraa muran walitti hidhanii wali guuranii harma irraa muran walitti hidhanii
ummata harma murame farma muramin asitti olitti qabani waraana marsani yoonu tibulu baata yoonu gabbaru baatan akkana isin murraje ani ummata irratti barsiisan ka harki isa murame murame isa muran sanif laalate buwa kan harki muramini duumo ishi sitti bula jechu baadhiyaate milik akkana harkana muraajire sodaata kun laale akka sodaatu kun immoo isa laale akka laalatu ani siinin neegizama duraate milikitti buli siinin jenne kana harkasi mure jedhe ummanni lamaan akka sitti wal tafaacau aanoo du sitti nudidde harka muramte mia sitti wallura sodaachisaadhaaf sodaachisuudhaaf akka onni keessaatu sammuu keessaatu karaan lammaffuu ammoo kan yoo muranii geessan nama ol dachaasanii foonaa keessa dhaabanidha. Kun kan ta'eef akka namoonni badhee keessa hin deessinee fi kan badhee jiru laalee hin argineef kan ajjeefamu kan harkaa fi harmi muramee du'u yeroof reeffi asitti walitti qabama. Darraa olee yookaan tabba kana irratti boolla bal'aa gad fageenya qabu bakka sadiitti qophaa'eera. Kan reeffa namootaa keessatti guuran awwaalcha wareegamtootaa ta'uudha. Hawaasa naannoo aanoleetiin awwaalcha darbaan beekama. Awwaalli kun awwaala darbaa jedhani. Awwaala darbaa wanni jedhameef harki as keessa jira, harmi as keessa jira, qaamni namaa guutuun as keessa jira, nafa guutuutu jira, harki irraa mureeti jedhani. Kanaaf awwaala darbaa jedhama. Maqaan isaanii awwaala darbaa jedhama. Awwaala isaanii addaan jira jechuudha. Sababii keessatti hin qabu. Gurratti waan gatuulamuuf awwaala darbaa jedhama. Siidaan karaa lixa biiftuutti garagaree awwaalcharra harki mirgaa harma ofirratti qabatee dhaabbate yaadannoo wareegamtootaa mallattoo gocha diddaa gabrummaa fi tokkummaati. Hiikkaansaa gochi suukaneessaa raawwatame dabruus seenaan ni yaadata jedhu qaba. Siidaan kun hiikkaasaa gubbaa yookaanatti ilaalle jallisaa fakkeenyaaf siidaa kana yookaan fudhanna taate awwaala qaba. Awwaalli kun hiikkaansaa sirni kaleessaa aadaa uummataa fi eenyummaa uummataa dhoksaa ture san awwaalamuu argisiisa. Kar tokko liitiraalii kabaja wareegamtoota argisiisa. Sirni immoo akkasitti dhiibbaa kana keessan awwaalamuu argisiisa. Kara birootiin kan bifa harkaa qabu kun harka muramee asitti qabatamaadhaan harkaa fi harmi harkuma muramee fi harma muramisan qabatamaan argisiisa. Awwaala karaa immoo hiikkaan gubbaarraa kana hiikkaan keessaa immoo sirni san awwaalame sirna san keessaan harki bahe kun sirna ijaaraa jiruus bakka bu'a. Sirna ijaaraa jiruus karaa bakka bu'uun injifannoo argisiisa. Injifannoo arganneen lafa wareegamtoota san dhaabnee mul'isnee yaadatamuu isaatii fi kan bira darbeemas hawwata ta'uu isaatii hiikkaan isaa inni guddaan hawwata ta'uudhaaf godaan ba'aaf keessaa qaba. Iddoo qabatamaan harki itti muramee fi harmi itti muramisanis karaa hawwataa ta'een ijaarsi gaggeeffame kun hundi isaa walitti dabalame dizaayinii isaatii wajjin piroojektiin mataansaa hawwata guddaadha. Iddoo yeroo adda addaa dhufanii daawwatamuudha. Siidaan yaadannoo wareegamtoota aanolee kun godan baafi muuziyeemii sadarkaa isaa eeggatee ijaarames of keessaa qaba. Meeshaaleen aadaa seenaa fi jireenya hawaasichaa ibsantu godan baafi muuziyeemii ijaarame kanatti gala. Meeshaaleen kunneenis kan hawaasa harka jirantu arjooma yookaan kennaan walitti qabama. Kan godambaa aanolee kana keessatti godambaa sadarkaa eeggateedha kan ijaarame. Godambaa kana keessatti hambaaleen uummata harka jiru tokkoffaa akka galmaanii fi akka uummanni hambaalee kana kunuunsan hojii hubannoo uumee uummanni akka tursiisu kana hanga tokko hojjechaa turree jira. Kanarraa kaanee hojiin kun gara tokkoon ijaarsi kun gara xumuraa waan ga'eef eebbaaf qophaa'aa jira. Gara kaaniin ammoo hambaan kun kalcharal zoonii Arsii Oromoo Arsii kana karaa argisiisuun gurmeessuudhaaf kan yaadne waan ta'eef uummanni hambaalee aadaa fi uumamaa isa bira jiru kan aadaatii fi kan socho'an kan waggaa dheeraadhaaf dhaloota irraa dhalootatti darbaa ture baay'eetu jira uummata keessa. Meeshaaleen baay'een kan sirna gita bittaa wajjin walitti bu'iinsaa fi wal lola taasisan keessatti meeshaaleen achirraa kan uummata harka ture jira. Waggoottan dhibban kana keessatti meeshaaleen adda addaa kan uummata harka ture jira. Yeroo ammaas kan uummanni itti fayyadamaa jiruu fi meeshaaleen sirna gadaa ibsan baay'een jiru. Kana uummata mariisisnee uummanni sagantaa arjoomaatiin hambaa yeroo dheeraadhaaf tursiisan godaan baa kanaaf arjoomaan walitti qabamaa jira.
ኦሮሚያ ውስጥ በአርሲ ዞን ውስጥ የሚገኙ ባህላዊ ኦሮሚያ ከሰቲ ናኖ አርሲ ቲሚሻዋን አዳ ሴና ኡመቲቻ ይብሰን ካን ሐዋስኒ በሮታፍ ኢትተጃጅላማ ቱሬ ሜሻሌ ወራና ስነገዳ ገገፈማ ቱሬ ከሰቲ ሜሻዋን አዳ ፊፋያ ኢቲ ፈየደማ ቱራን ከነን አማ ሐዋስ ከሳ ወልቲ ቀበመን ፍለቹን አደባስነ ጉዳም ባፊ ሙዚየም ትገልቹ ፊ ሐለ ኤግዚቢሽን ኢፍዲያቱን ቆጴሳ ጅራ ጎቸም ፈሩማ ስነገተ ቢታ ነፍጠኛ አኑ ለረቲ ራወተም ጎቸ ቢቶታ ቲመሊ ካንሰቦታ ፊ ሰብለሞታ አክሂንታኒ ኡመኑሮ ሞጃለላ ከበጃ ፊ ወሊንጅሪኝ ኡመቱ ተወሊም በሮታፍ ቀቦን ኒሁበታ ኮሪያ ዳኑ ወንያከሲ አከንዴቢኒ አጋዛዲን አከሲ ግፊዳና መግዲዳን አርማሙሬ ዳግነሙሬ ኮላሴ ወልቡላጅሮ ከንጂ ወልዘንደው ወልራበራቹ ወልኡልፌሱ ወልጃለቱ ወልአከባባ ማሊ አቂሳ እንድበል ነምዋዋም በካካከበካ ወንስንታቱ አማ ትምርቲን ገንደመረሴ በኮምስ ገንደመረሴ ኢልመ መረሴ ገመቹ ጉዳት ይራ ህዩማን ቀብዲ ኢትዮጵያ ኢትዮጵያን ህዩማን ቀብዲሳ ዋንከናን ባፍና ቀብት ባፍና ከደንል መንግስት ለሐርክ ዴራ ከፊልን ወለ ደረኔ ወን ተቆስረተ ደረጋሜ ወን ጉጋን ተቆስረተ ደረጋሜ አከዩማ ቢጀቴና ረበቱ አፋን ከደ ተቆከቶ ያን ከደ ተቆከቶ ጎጭ ዲዳ ገብሩማ አኖሌ ዳሎታ ሐደ ህዩማ ሲና ጎቹፍ ኩተኖን ከኢ ሁነ ጉዳዳ ሲዳያ ደኑ ወሬ ገምቶታ ኩኒስ እፍሲቱ ሲና ቀብሶ ዲዳ ገብሩማ ኦሮሞታቲ አኒ ሲዳ ብቻው ሶንታኒ ማነ ከታባት ይጄ ካናምኒ ራዋባራ ቱጄ ሴና ጀራ ዱርደል እንካሳ ፉንዱራክትለሙ ኢላርጊታኒ ሴናን አራባ ከንጋው ሴራ ሩጋቱ በከጋያ ካና ሴና ፍላላመለኑ አከጋዶት ትላል ሱኒ ዳብራን ቢያ አመጅሩ ካናን ኡማታ አመጅሩ ካናን ለሚ ቢየሁን ዳቲኑ ጉቱ ኢትዮጵያ ከቆንቃ ሰደፍታ ሚላማ ሳዲዮክን ዱበቱን ነማተኮታኔ ኑ ፉንዱራክት ቢያ ከነ ሚሶምሱ ብቻ በርባና arsi tangala sani darana to sangala bani to sangala sani darana ita yangala bani senail morama anoleda ke tanarga bani ardana anoli ለፈሲና ቀበሰ ለፈያ ኢስነገዳት ፍለተምቴ ኢባምባልን እትወል ሐርካ ፉዳማቱሬዳ ለፈይብቺቱ ሴና ቀብሶ ዲዳ ገብሩማ ኦሮሞታቲ ሐልቲ ሱማለፋ ሰአነ ማህወታ አርቱ ወንደው ማቱላን ሄዱ ቀብዲ ቦሰነ ኡማማ ኛሮን ኦላ ቀብዲ ሲዳ ያደኑ ወሬ ገምቶተ አኑሌቲን ፋያሙ ነሞ በከጎምዘ ቱሪዝሚ ታሲሳ ለበጋናማ ከአመቁላተ ከነሚሶምሰ ምን ኦሮሞ ይለት ይጃራሜ ለፍት አስቲ አርቱ ትጅራ ከቮልካኖ ራጅሩ ዲባማ ለከጠባላት ትፈየሙ ለበካን አባቀ በእና ከነኒ ነምኒ ወጃ ዳብ ወጃ ይርአርጋቱ ወርሻ ይረት ዳቡ ወጀቱ ለበካንሞ ከለፈከለ ገዳ ለፈገመቹ ትትጅጅሩ ለኩ ፕሮጀክት ይመታሳ ሀወተ ጉዳዳ ኢዶ የሮ አደዳል ፈሜ ዳወተ ሙዳ ከናን አላሲ ሀወቶኒ ኢሳውጂ ወልቀበቱ ከምብራስ በልናንጅራ ኢዶን ስርኒ ገዳት ግፈማቱሬ ጅራ የሮሰኒ ቆረኖን አካልገሲሱት ኡመኒ አስቲ ወሬገመ ኡማታ ስርኒ ገዳት ፎለት ድፈ ባሊ ወሊፍ ደበርሱ ኡረቲ ጎቹ ኩንከራ ወተመ ኡማታ ስርኒ ገዳት ፎለት ድፈ ባሊ ወሊፍ ደበርሱ አከስርኒ ሰን ጉቱ ታፉ በከት ለብሰመ ስርኒ ገዳ ኦሮሞ አርሲ አስቲ በከት ባሊ ወለድካ ፉዳኒ ሞራ ከና አለዶ ተኩካን ጅሩ ኢዶንሱን ባሊ ወለድካ ፉዳፍ ገዳ ተኩራ ገዳ ተኩት ሆጉጫ ባሊ ወለድካ ፉዳፍ ኢዶ ኢቲ ወልጋኒ ኡማትሰኒ ወልገ ከወራና ፊ ሜሻ አንዶን ዳባቲን ኡመኒ ኩን ስርነከና ዮጂ ለመለ ስርነከነን ኢሳኒ ከንጁን ጂልቹዳፍ ጎቻ ሶከነሳን ኩራ ወታ ከናፍ ሲዳን ኩን ኢሰሰን በከቡአ ኢዶን ስርኒ ገዳሰን እቲ ገገፈማ ቱሬስ አካ ሀውታ ተኩት ከሮርርት ቀበመ ሀልቲ ፉልድራ ምሶማ አምሶሙ ከሮርፈመት እቲ ዴማማ ኢሰስ ወጂንስ ከምብራ ኡማማንስ ናኑን ኩን ተይሱም ትለፋ መታ ሰባይ ሀውታዳ ጋራ ማርፈምቴ ጅርቲ ላልቺ ሲ እንቀብዱ
ከእንግሊፋ ዳን ቪው ጀነን ኩን ኢላልቺ ሚልዱን አስራ ዱዶ ተከዳበቴ ተኮሙ ለቹዳ ሀውት ቱሪዝም ከይሳይ ሰተኮ ኩን ለፋ ገታ ጋራ ማርፈሜ ፊከይሳሳ በሰለፋ ቦስናቲ ፊቀበኛ ኡማ ፋየ ቢነሶኒ ባየ ለማ ለፋ ጋርን አከነና ማርፈጅ ሩካን ዳንጌ ፈሜ ቢነሶኒ ባየ ከይሰገለኒ ጀረኒ ገደምሲ ገሞጂ ባይናን ትከለራ ኩን ፉልድራ ወደ ጉዳ አታ ስርካ ወደ ተል ጉዳታ አወቱማ ቱሪዝም ይጭምሶዳፊ ተኮፋ ጫሰኒ ሞቱማዳ ገዲቡኤ ባጀታ ጉቱ ቀበነ ጀር ወጀቶ ተናኖ ከነቶ ጀተኒፍ ወጀታ ለመቶርባቲፍ ጫሳ ጉቱ ቀበነ ኦጌሳችቲ ገልቹዳፍ ያሊን ጎዳማ ጀራ ዋርዲያን ይሮማ ኢትምንዴ ፈሜ ጀራ ኦጌሲ ሰደርካ ገረገራቲቲ ዲመከነረቲ ሁበኖ ቀቡፊ ሙጠኖ ቀቡ ናኖ ሰነቲ አከገሉ ቀጠሪን ገፈማ ጀራ ነምሊሞ አና ከሰቲ ሙጠኖ ከነቀው አችቲ ደሜ ወጂ ከነ አከውጀቱ ጎዳ ከንጅሩ የሩን ሲዳንኩን ኤቢ ፈማሞ አያነ ሁንዲ ፈመዳበተ ዲሞክራታዋ ኡመተ ኦሮሞ ወጋ ዲግደሚ አፍራፋ ወጂን ተውንሳ ዳበን ዲሞክራታዋ ኡመተ ኦሮሞ ቀብሶ ሰበ ኦሮሞ ቲንታሲ ፈሚ ኢትፉፍሲሱን ናኑ አኑሌ አኩማዱራን መገሪሳ ፊጂቱ በከ ከበጀ ጉዳ ቀብዱፊ ሀወቱ ታሲሱፍ ሆጂን ሆጀተማጅሩ አዳይሰ ታሲሳ ጎጭ በዲ ጊተ ቢታ ነፍጠኛ ምንሊክ ይራወተሚ አከ ሂንደበለምኒፍ ሲዳያ ደኑ ወሬ ገምቶታ አኑሌ ፕሮምሰቴ ፕራብራን ኢትፉፋ